Hattuu ta'e, jinni ta'e, afaan hin taane, namoota gurguddaa jala jira. Arrabuma hin feene jiru. Si galeera? Namoota arrabuma tasuma arraba dhaga'uu hin feene jiru. Maal utuu seeraa waliin haasa'amu jiru malee ko'an akkana arrabsitti immaa sila muka itti cabsaan iyyuu. Garuu haadha na arrabsee waamee kanaan jedhee kaardii kootiin itti dawwalee, "Maaloo haadha keetii, maaloo haadha keetii," yeroo naan jedhu teessee dhaggeeffataa turte natti fakkaata. Calliseen taa'ee dhaggeeffadhee akka mucaatii figaa kun hundi. Dhiyaateedhuma haqqii mubee baasu jedheetan obsaan dhaggeeffadhe. Si galee? Kanaaf malee an dhiifama mucaa isa arrabsite gaafadhu siin hin jenne ani. Maal dhiifama gaafatama anayyuu arrabsee hoo? Utuu isaatiis akkuma kana tumiilli isaa irraa cite jechuudha, biyya namaa keessa jira. Akkuma kanan dubbadhaafi yoo boonaan maqaa isaatiin banate. Si galee? Akkasii, galatooma, alfaadhaa. Abdurashiid, mee waan jettu jedhii. Mubee akkaawuntii yoonni viidiyoon qabne hin dhiphatin, uummanni argeera gatiteefi hin dhabamsiisa. Inni ibsu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dursa mucaan miidhamaan kun Mubaarak jedhama. Obboleessa kiyya, Rabbiin akka uumetti nama uumaa, akka waan dhufullee rabbumarraayi. Wallaahi Rabbiin sabri ofii si haa kennu, ooma takka hin yaaddahini. Nuti yoo atis miila dhabde nuti miila kisiif taana. Hin yaaddahin siin jechuu barbaadeeti. Yeroo duraatiif an social media kanallee baay'ee hin fayyadamu. Haga amma dubbatan kanas akka tasaa yoo seenuu si argee, amma na bira halkan sa'aatii walakkeessa. So wanni an jechuu barbaadu, si akka nama tokkootitti waan si dhaqqabe kanaaf baay'een gadda. Ati immoo Rabbi si haa jajjabeessu. Nuti ilmaan Oromoo hundi miila keeti. Homaa sitti hin dhagahamin siin jedha. Anis waan Rabbiin na dandeessiseeni Mubaarak irraa akkaawuntii fudhe si gargaara. Rabbiin si haa jajjabeessu siin jedha. Inni biraa ammoo Mubaarak, dhugatti wanni ati goote kuni baay'ee waan garaa nama nyaatu dhugaadha. Waan gaarii gootanii, garuu dhugumatti namni nama akkanaa kana Rabbiin isa filatee osoo hin taane, waan nuti har'a anis miila qaba, atis miila qabda, eenyu mucaa nama maqaa isaatiin daldala jedhan kunis miila qaba, fayyaa qaba, isa qofa filatee Rabbiin akkana hin goone. Isa wanni isarra gahe kun nu hundarrayyuu gahuu danda'a. Kana itti amanuu qabdanii. Har'a ammoo yoo nama akkanaa kana namni nyaatuyyuu, dhugumatti ani hin beeku. Rabbiin isa haa laaffisu. Mucaan kun dhugumatti yoo akkaawuntii ofii mucaa kana jalaa jijjiiree nyaate, wanni isa qaqqabde kun hadhumaaf boru qaqqabdi. Dur akka abbootiin teenya jettutti jazaan ilmaa ilmoo dabarte ta ammaa ammoo ilmaa ilmoo miti, fuulumaan fuulatti, harkaan harkatti abbama dalage saniif galti. Akka nama tokkootitti dhugaa dubbachuudhaaf haalli baay'ee garaa nama nyaata. Amma namni hunduu dubbate karaa arrabaatitti, silaa arrabni fokkataan kun asirratti dubbatamuu hin qabu ture. Haa ta'u, dubbatame. Ammaaf wanni gootuun, mucaan as jala jirta ta'ee yoo na dhageetta ta'e, dubbiin siif dubbatame tokkoo fi tokko qofa. Tokko, maqaa jijjiiradhu. Lama ammoo viidiyoo isaa kaasi. Achi booda yoo akkaawuntii kana irratti riisiitiin ergame ka akkaawuntii kanaan ala ta'uu tahe, itti gaafatamaan si ta'uu achumaan beeki. Warri immoo Mubaarak immoo wanni gochuu si barbaachisu, odoo suuraa isaatuu hin fayyadamin akkaawuntii isaa kana namni akkaawuntii kanaan alatti galchitan riisiitii kennaa jedhiitii viidiyoo hojjedhu gadhiisi. Warri akkaawuntii kana mucaa kanaatiin alatti kan galche yoo jiraata ta'e, itti gaafatamaan mucaa amma maqaa isaatiin banate kana tahuu, gaafa san immoo 300 miti, 3,000,000 waan Oromoon jedheen gaafatamuun waan jiru san akkasitti innis beekuu qaba. Ammaaf akki dubbiin itti gabaabbattu lamaan tana qofa. Tokko, maqaa isaa ammaan tana jijjiiruu. Akka Muniir fa'a amma kaastutti, maqaan kun haga jijjiiramee jedhee torbaan gahee jira waan jedhu kaasee, erga torbaan gahee torbaan booda maqaan kamiyyuu hin jijjiirama TikTok irratti. Amma haa nurraa jijjiiru, akkuma jedhan haa jijjiiru. Yoo mucaa hin heeyyaminiif immoo viidiyoota isaa hundayyuu kaasi. Waan gaariidhaa miti, siifis hin ta'u. Maqaa isaa osoo wanni hin jedhin maqaa keetiin fayyadamii mucaa obboleessa keetii qarqaarii guddisiini. Kuni eenyumaan irraayyuu haqa obbolummaallee sirraa qaba, haqa oromummaallee sirraa qaba, haqa biyyoomaallee sirraa qaba. Kanaaf akkasitti osoo gootanii waan jedhu isin. yaadachiisaa, isin caalas beekeetii miti. Warri waan kana irratti hirmaattan immoo hundi keessan galatooma. Amma kana irratti waan tokko irratti bocaa oolulleen gaariidhaa miti. Dhiifama naa godhaati. Kanaasuma gabaabsaa, mucichi kun amman tana maqaa isaa jijjiiree pictureoota yookaan viidiyoota isaa kan inni hojjete haa kaasu. Achi booda ammoo Mubaarak Musammaa abbaan fedhee si haa arrabsuu irraan kaayatini. Wanni ati gootu warroota receipta mucichi miidhamaalleen akka warri accountii kan kee irratti ergee receipta akkasii ergu, yoo receiptnummaan tokko accountii biraa irratti kan galu tahe, itti gaafatamaan mucaa kanaa gaafa kana yookaan mucaa miidhame kana qofa osoo hin taane, Mubaarak Musammaa qofa osoo hin taane, Oromoon guutuun mucaa kana funyaan qabdee kan kafalchiistu ta'a. Kan asuma irratti osoo dhaabdanii isinin jechuu barbaadeeti. Yoo isinitti dheeresse dhiifama naa godhaa. Anis hirriba keessaa ka'ee sagaleen tiyyas yoo isinitti hin tolinis dhiifama naa godhaati. Tanuma isinin jechuu barbaade. Mubee, ulfaadhuu, galatoomii. Boonaanis ta'ee Muniir, warri dhugaa kana faana dhaabbattanii waan kana hordofaa turtan, uummanni Oromoodhaas warra as jala turtan, gara nama 2000 wayitu as jala ture, ulfaadhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Akkanatti dhugaa namaa galchuudhaaf, dhugaa isiniin jedha, namni dhugaa namaa galchu dhugaan isaa hin baddu. Namni dhugaa namaa tikse dhugaa isaatu tikfama. Namni haqa namaa balleesse immoo haqa isaatu bada. Namni haqa namaa tikse haqa isaatu tikfama. Kanuma isiniin jechuu barbaade. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyuu gara dubbate dubbii namarraa fixanii isa kana dura shii kana galatoom, ulfaadhu, baganuu jiraatte mangista. Kanuma dubbii. Mubaarak, yeroo takka asirratti akka dogongora biraa ammas. Namni moderator Yeroo qabdan takka sheekaa rooboo harkisaa. Dogongora biraa, obsa, obsa, dogongora biraa yeroo takka. Na dhaggeeffadha, dogongora biraa. Rizee reportii gootaniillee reportii godhaa jennaan deemtanii Mubaarikuma dhukkuba kanarratti reportii godhaa jirtan. Hin dogongoriin ammallee. Mubaarik wanta isaa, followera isaa laala. Followerri kee meeqa, dubbadhu? Kaachii 17 kee meeqa kaasiifirra? Reportiin godhame, Munire. Reportiin godhame maaliif bakka dubbatamee nagaan bu'e aballeessu jennee dhiisa ajiraatu garuu. Yoon balleessine hin baanaa bari, yoon balleessine. Yoo dide. Yoo balleessine anuu nan hojjedha irratti viidiyoo. Linkii isaadha. Ammallee cal jettanii amma dogongoraan nama dhukkubsataa kanarratti reportii godhan. Waan hin arkeefi mucaan sheexa. Maqaa isaatii waan itti dhufemu. Isaan. Beekaa Roobee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maal warra jirta jaabara nama networkii kunillee baay'ee na rakkisa yaa Rabbi. Maal warra jirta nama? Acha barbaadii dadhabne. Oromifaan, Oromifaan, Oromifaan. Ma afaan Oromooti ma acha barbaadii acha barbaada acha barbaadaa hin jiru ma warra waa waliin dhawush. Sheekaa Roobee TikTokii Oromeessaa yeroo bakka Sheekaa Roobee acha barbaadii jedhamu. Acha barbaadiin Amaariffa, afaan Amaaraati. Ijoollee naa sirreessaa, Sheekaa Roobee fatanaa itti fidanii jiran. Umrii shaanaa deebisu simaddii jira. Amtaattee, amtaattee tokkoon nu amtaattee anaa fi mubeenillee afaan kanuma beekna. Tokkoon nu amtaattee. Amtaatteen illee Amaaranya. Amtaatteen illee Amaaranyaadha. Afarsoo jedha. Maqaan Afarsoon tokkon jiraami, maqaan mucaatu Afarsoo jedhamu tokko. Afarsoo jedha. Warra waa waliin afarsu. Afarsu. Allahu Akbar. Waliin dha'u takka afarsu. Waliin dha'u takka afarso jedha. Okay, afarsoo jechuudha waliin dha'uudha. Ee. Ay, walitti dhooftuu tokko qabne kaane maqaa mucaatiin banatee. Ammallee kabiraatiin ammoo baxaabbaxuus jedhamuufis ni ta'a. Baxaabbatuun Amaariffa. Bit Amaariffa. Amaariffa dhiisaa, isin ani beekaa kana mara. Amaariffa kun. Waliin dha'oo takka hafarso jedha. Obboleessi keenya kun maachiisa xiqqoo sii dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin beekne illee har'a argee. Mucaa kana iyyii miilli cite. Sheekaa Roobee erga miilli citee viidiyoo hojjetatee gadhiifateeti maashiniin miila mure Suuditti ittiin jiru miilli isaa. Jilbaa olitti. Isa kamiilli ramaa murame jedhanidha. Eeyyee, namni accountii isaan beeku gurbaa tokkotu accountii isa maqaa isaatiin banatee waa hunda viidiyoo inni buufate ho'aa kana fuudhee fe'atee accountii keessaan namatti erguu eegale gurbichi isa qabne. Qabnee finnee naannoo arrabsee. Ol baasaa gaa. Mee ol baasaa isumaan laallaa waliin dha'oosan. Jirta mubeen kan kottu ishee karoomee si barbaada. Rabbi harka ishee karoomee si buuseera. Laa wanni hin jedhinaani nama tokko eega qabdan hattuu tokko eega qabdan caammaadhaan hin dhayinaa hin arrabsinaa akka jee nabiin tokko gaaf tokko alayhi salaatu wassalaam nama wayii qabanii kuun caammaadhaan darbata hatticha wayii kuun maal godha sheexaana irratti hin kaasinaa isan jibbine haala isaa jibbaa jedhan yoo inni dalagaa sanirraa deebi'e obboleessa keessanii haala isaa jibbaa malee isan jibbinaa jedhan wayta haala sanirraa fokkataa sanirraa deebi'e inni obboleessa keessanii kanaaf abaaruunis hin ta'u waa jechuunis hin ta'u mee maaluma rakkinni kanatti isa geesse rakkinni kanatti isa waame je'a gaafadha mee sheekaa roobee yaada irraa fuudhuudha barbaada amalumaan haaluma gaariin mee ol nu seensisa kabajaadhaan nu haa seensisu wallaahi kalimaa gaarii isa gaafadha. Sheekaa roobee la isin arrabsee hin danda'u nan danda'u waan ta'eef mucaan xiqqoo isin jarjara. Arrabsee nu fixee caalaa kan irratti tolanii afaan hin taane waliin jennaan manni cufame kee baname gadi buusee kee deebisee. Gorsaa jala jira galuu dideetti harkisee naan dide. Laala ani wallaahi waadaa seena. Wallaahi jennaan akkasi kalimaa gaarii itti dubbadha. Ishi wayitaan itti dubbadhu ammoo muutii goradha. Rabbiif jecha rabbiin isin qabe nama tokko qaama keenna yoo duraan 10 taane jarana nuti ammoo tini wal arrabsuu hin qabnu. Walirratti duuluu hin qabnu yoo duraan 10 taane 9 taana hin hidhanna. Nama keenna kaanillee qabachuun barbaachisaa. Namni marti amalli isaa tokko haalli Baasaa gaha. Akkuma fuulli garagara haalli isaa garagara amalli isaa garagara ka dafee danfu jira ka aaru jira ka garaa bal'atu jira ka obsa qabu jira. Sanirraan namuma obsa qabu kanaa yoo namni ka itti duulee waa jedhuun taate namni ammoo isaa baabaya waan hin taane keessa gala miira hin taane keessa gala ufi miira keessa hin taane waliin galchisiisinaa mee bifuma kabajaatiin haaluma gaariin ol seensisi kalima gaarii isa gaafadha. Laa lakkoon qabu anumatu isa gaafata ol seensa. Sheekaa roobee si barbaada ol galii. Dhiifama guddaa sheekaa roobee dhiifama guddaa afaan irraa sin fudhachuu koo dalagaa irra waan hin jirufan. Mubee. Akkaawuntii obboleessa kanaa kana mucaa kanaa kana naaf erge gara miseenjaraatiin ishii. Akkaawuntii isaa naaf erge. Mubee keenya abshirii argee jira viidiyoo isaallee ergeera kaleessallee mana asliitti argee ture. Akkaawuntii Mubaarak naaf haa erguun illee waan irraa eeggamu si bukkee jira obboleessa kiyyaa. Abshir ishii. Jabaadhu immoo. Ganni tiyya ganni ulfaadhu obboleessa kiyya kanaan anillee hin jenneeni dura durso jiruun duniyaa tun fatanaa obboleessa kiyya. Waa hedduu rabbi nama fatana ilmaan nama fattanaa jaartiin jenneeni dura durso mubeeme muutii gataa kun wanna ta'e deebi'aara jaartiin nama fattanaa ilmaan nama fattanaa duniyaan nama fattana. Rabbiin nama hedduu duniyaa itti kennee irraa fudhate warra Suuriyaa laal warra birrii 10 fi 5 nu kadhatan manni isaanii bareedina mana fincaanii isaanii maal fakkaata kushiinaan isaanii maal fakkaata ijoolleen isaanii maal fakkaata warra san diigee rabbi amma Itoophiyaatti as fideet Itoophiyaa jara masgiida seenaniit dubartiin ammootiin bakka dhiirri seentuun teettee awwaara keessa teettee gabaa keessa deemtee birrii nama kadhatti. Maaliif alhamdulillahi jedhi fatanaadha. Ummanni duraanii sahaabaan nabi alayhi salaatu wassalaam yoo waa isaan hin mudatin jiruu duniyaa keessatti ana rabbiin akkanaan na ajjeesuu hedaa osoo nan fattanin jedhan. Ajrii fatanaan qabdu beekan. Matammaan dhukkubaatu maal sirraa kaasa yoo dhukkubsatte beeyta zambiitee sirraa kaasa kaffaartaa qabasi. Kana amani kana liqimsi hadiisa nabii kennaati alayhi salaatu wassalaam. Matammaan si dhukkubuudha kaffaartaadha. Badii teeta duraan tare rabbiin ammoo tiniin sirraa kaasa. Akka kana ammoo rabbitu sii qaddare. Duuti illee hin jirti. Akka kana rabbi sii qaddare. Nama hedduun garree ati. Nama ammoo tiniin guyyama keessa makiinaa yaabbatee.